Rabbi si haa ta'u mana kanaa gadi baatu wanti kun Sheekha nu dhiisi. Asmaanii waajjira poolisii si geessa. Sheekha nu dhiisi. Nu dhiisi sheekha. الرحمن الرحيم Ni aanaa siin jennee nu dhiisi kaa ni aanaa. ومن شر حاسد إذا Awa nutti hin qara'in nuti quraana. Quraana nutti hin dhayin nutti hin qara'in. Nuti musliima quraana nutti hin qara'in boo kabajaa irraan furini. بسم الله الرحمن الرحيم Awa kabajaa irraan furini siin jee. ملك الناس Way ajaa'ibaa إله nama. الناس من Awa nu شر dhiisi siin jennee bar nuti. Way garaan dhoowwe. Way nama tokko hin qabu isheen asin lafannaa darbee na biraa kute yaawe. Osoon intalatti du'aa godhu jootti isheenii du'aa na godhee kute siiri. Way yaa rabbi yakka waan ta'an meeqa as gubbaa na jira. Way na dhiisaa na dhiisaa ganaatti hin deebi'u. Way yaa rabbi yakka waan ta'an. Allah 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 aboo aboo isheen gurbaa kam godhe boodee bishaan kana haa fidafi. Na hidhi mataa na hidhi mataa. Boo kam godhe gurbaa isheen kun isheen waan ta'u. Narraa achi deema. Narraa achi deema. Uuu. Aboo isheen nagahuu maallaqa nyaate malee waa sheekaa. Wayyaa rabbi akkamiin ta'a. Wayyaa boo sheekha maalii miti kun alanii sirriitti haa jiraatu. Qabama isaa godhu kana. Aboon guutuu keessan isin hin finne. Sheekhaa Aboo isheen gartee maallaqa fudhattee hin deemteetti. Gurbaa fayyisee ittee dawaatti godhee ittee. Sheekhaa fi si odeessa. Taa'e gadi. Abusuuf naan qorashin. Deem boona raachaati. Narraa achi deem harkaa teessan hin Sheekha danda'u. dafi gaa duraa Harkaa fudhattee. teessan hin danda'u. Deem narraa achi. Aboo dawaa fidi mee. Narraa achi deem booda waa ta'an jinni si odeessa. Dawaa itti godhe hin jenne hoo. Narraa achi deem Aboo beeku. dawaa fidi ayyaa. Deem narraa achi. Deem narraa achi. Aboo dawaa fidi. Harkaa teessan hin danda'u. Harkaa teessan hin danda'u. Harkaa teessan hin danda'u irraa achi deema. Haaya gaa sheekha gurbaa kana ittee itti sifinnee dawaatti godhe ittee deemtee. Dawaa miti qaboo. Gurbaatti deebisee kun oolaa dawaatti jirti tana kun ootee maallaqa hin binne. Harkaa teessan hin danda'u. Du'aan Maallaqa abbaree nu kute. baay'isiifta. Siiriin abbaree kute. Aboo sirii sirii beekaati sirii tan beenaa nuti. Narraa achi deema harkaa teessan hin danda'u. Deema narraa achi. Hin beeku harkuma teessan hin danda'u. Uff. Sirii tan beekaa miti sirii isin beekaa. Isiniif godhee maraaje. Sheekha gurbaa kana ollaatti ni kubbaa maal irra kana. Koi maal godhu jira? Hawaasa hojii harka jirtanii kan gurbaa kun ajjeesu jira. Mee dawaa tan takka miti yoo Tam tam. Hayda takka miti. Dawaan taayitaa Dawaa tam. bareedduu sun kaawwa. Eessa? Waa Takka kun kanatti ayyee. maraachee na biraa deema kuni. Kun ee. Harkaa isaan danda'u cafaqqee si baasa waan biraa kasaaraa biraan irra fidi deema irraa. Sheekha gaa dawaatti godhe ittee maallaqa si kanneen akkasitti waa hunda fudhattee deemte. Akkami gurbaa kun hin fayyine akkamire furmaan. Siriin biyya hundatti itti godhanii biyya irraa ilaan gaasiitti itti godhan jiru akka fayyite. Amma gaa gurbaa fayyisee hin fayyisee ittee teete maallaqa fudhattee irra itti qaraatee itti siyaamne amma fayyisee gurbaa qabu waan biraa kan dhaqabu. Gurbaa fayyisu baannaan atuu bakka asiirii sitti godhe jechuudha. Fayyisu hin deemtu mana kanaa gadi hin baatu. Gurbaa sii kana godhe gurbaan fayyaa godhe. Deefi ayyaa kalaas. Dawaatti maaltu godhaa hin godhaan itti godhanii amma hin deemaa ol. Itti goone Itti godhanii yaadu godhe. itti goone itti goone. Aboo Idris. Dawaa siitu hin beekne jechuudha. Dawaas godhe. To'atumna godhama irraa achi deema. Dawaas godhe jira. Kanaafin si hameeti. Dawaa taan takka miti takka takka. Tam. Tanii fi. Si beekaa bar nuti hin beeknu dawaa. Biqilaa tanii fi daakawaan isin kanneen ture. Mee hoo ishee diraamee barbaadi dawaa. Dawaas bachiiftan akkaan isin jechutti hin goone. Isin Aboo- biraan jirtanii isanii amma amma afaan kamiin dubbatanii Sheekha gurbaa sumaa akkana godhe duraan fayyaa qaba. afaan kamiin dubbatanii. Amma seeraan si gaafanna sheekha gurbaan kun waan akka Aboo ta'e. isin warri gaafatamu qabu. Ishi. Gubbaan isin bira maraate akkana jira. Iddoo hunduu isaatu namaa wallaalee hiyyeessa waan maal dhufe malee isin dhuftanii namaa hojjetanii. Hayyee gaamee sheekha amma gurbaa kana wallaan annee si hamneeta. Kunoo gurbaa dawaan ta'e dawaan taaneefi mee akkam jette gaayyee amma furmaanni qabu. Gurbaa wallaaneetiin biraa qote waan dawaatti godhee qote dawaa kan itti godhanii mee. Dawaatti Mee goone itti aarsitanii? dawaatti goone dawummaan ta'e Itti aarsitanii? dawumatee dukkana godhee Itti aarsitanii? itti aarsine waa hunda Obaaftanii? obaafne Nyaachiftanii? waa hunda nyaachifne nuti dawaan Waan ta'e takkan goone farade yaaftanii. Dawaan ta'e tasiin akkana goote. Haa dawaan itti godhee ammaan itti godhee ammaan tana kunoo dawaan itti goone kunoo tanuma suma bira itti ilaala kunoo bira. Fitti ta biraaf. Biraa isheetti dawaa nuun jette akkaataa ati nuun jette itti goone Gingiraa miti gingiraa. Gigaan Awwa asii sheekha irraa dhiistu wattu waan nama raachaati. Sheekha nama raachuu barii nama raachite na dhiisi. Gingiraa miti kayyoo. Halkan guutuu Afaan kanatti hin dubbata. bule. Afaan dubbata. Nagaa afaan hin dubbatin hayi. Naa nama hin qabne gartee kana lafa na laalta sheekatis maallaquma irraa ajaadha. Abamma sheekha gaa gurbaa kana akka lubbuu isaatiif sitti gaafatame jawaa takka ta'e gurbaan fayyaa qaba duraan eeguma dawaa itti itti godhannee eeda si'amne booda akkana ta'e abuniin tun hundi waan itti goote si beeka. Amma gurbaan kun asii fayyee deemu baannaan ati mana kanaa gadi hin baatu sheekha. Ayyoon akkanaa kutalaa gumaa kiyya isarraa fudhala. Sirraa sirraa fuuna khalaas. Gurbaan kun fayyu baannaan ati mana kanaa gadi hin baatu. Jala murii beeka. Ayyoon ani sirraan kafalle siifi caalaa fi jawaatee fi guutuu keessanuu na gartan. An fayyaan qaba fayyaan qabdu jettee maal na laayita boo fayyaan qaba. Boo fayyaan qaba bar fayyaan qaba bar firraan sirra ol bar. An bar fayyaan qaba naa fayyaa qabu barate. Akkana gootee barate. Maal irraa hiite? Ati nama wallaan keessaa moonummaan nas naqee maaliyu? Sheekha namni 27 keessa hin jiru sumaa gurbaa kana. Anaa farsaa akkana gooteete naa farsaa. Aboyoon ani sirraa hin dalayne na laaltan. Na laalta caala. Si milkaa'e. Yoo ani sirraa hin dalayne na laaltan. Keessaan sheekhanatti ergite. Aboyoon ani sirraa hin dalayne. Kitaabni kun waan dalagu mee walaal. Waa takka mi'a ana godhu yoo ani sirraa hin dalayne. Keena irraa deema si. Keena irraa deema. Deema irraa kee sheekhaati. Akka ateen danda'u keena irraa deema. Kee deema irraa siin beeku siif. Oon ajjeefachuu deemtaati. Awwa kanuma natti ta'edha. Awwa kanuma natti ta'edha ati saayibo. Amma sheekha gurbaa kana wallaan taman wallaan gurbaan nagee qaba duraanii. Wallaan itti fayyee dawaatti godhi. Dawaatti goone moo nuti gurbaan duraan fayyuma qabaa barbaadu qoma warra jedhan malee eeguma ati dawaatti goote booda akkana ta'e halaal bakka jira gurbaa nagee qaba duraan. Ammaas maalatti maalatti aarsuu deemta maal tana wanni na fiduu maal? Booda waa ta'e hundaa guutuu fi godhee baran. Darumaan na sharafu jira garaa kana hundaa na hawwu jira baran. Awwan atti qareenii si jalatti qareen. Natti of. Waa yaa Rabbi. Awwan irraa achi hin deem. Narraa achi hin deem. Narraa achi hin deem. Narraa achi hin deem hin jijjeewa. Narraa achi hin deem. Way na balbale na balbalche. Way na balbalche isin je na balbalche. Na balbalche na balbalche. Uuy. Abunyara narraa achi qaba akaran na gujjirtan ibidda. Ibidda hin dandeenye ibidda. Ibidda narraa achi deema. Ibidda hin dandeenye. Sheekha dawaan dawaa miti. Awwan irraa achi hin deem. Ibidda hin dandeenye nu. Ni baana ni baana. Uu. Ah. Egaa 27 jettaa har'a 99. Awwan irraa achi hin deem. Narraa achi hin deem. Inni jenne sheekha kabajaa fi godhi. Sheekha kabajaa fi godhi. Laa ilaaha illallah Muhammad rasul. Awwan nuti musliimaa nuun qaaneessi sheekha. Asxaa nutti hin godhin sheekha nurraa gad taa'e. Sheekha nu dhiisi. Sheekha taa'i nurraa gad. Aboo kana qabu kun na gallakkisi. Gallakkisi booti. Ati baan siin beeka. Ati baan siin beeka kana qabu jiru kun. Awwa sheekha rabbi sodaadhu. Kana qabu jiru kun. Yoo nasirraa hin dalayne. Ati kana qabu jiru kun yoo nasirraa hin dalayne agarta. Maal utum tanii baanes hin jenne. Waan hin qabinaas hin jenne. Awwan hin qabinaati. No, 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 no. I want problems always. Akkam goone Maaliif akkanatti onni dhaabdan boo? Inni maaliif waan nuti dhiisi jennee hin dhiifne? Ajjeesuuf deemtanii? Maan dhiifne inni? Maa obboleettiiti jechaa oolanne? Maal balleesse? Obboleettii jechaa maal oolanne? Obboleettiin lubbuufiitiin dhageenyeessin. Inni maal isa biraa godha isii biraa godha? Isii biraa dalee qaba inni isii intala teenya. Haala guubira. Intala teenya isin Illee jennee sararlee borullee dhaqaa. Baata moon baata amma dubbiin na hojii godhuu dhiiftanii. Amma ni baanaa odii isa qabaanii Ba, isin ba, jennee ba. Ayyee nuti minka. Baaya. Laa ilaaha illallah. Awaatti maana gadi lakkifne wati. Bayi. Awaatti Sheekha dawaa nuti muslima jennee nuti muslima. Baya bayi. Sheekha rabbi sodaadhu ammoo. Ayyee lukkuu nu bita. Lukkuu nyaanna nuti. Lukkuu nyaannee baana. Foon feena foon. Foon feena. Aboo foon sin barsiifnu kai beeka bayi bayi. Ayyee waan nuti feenu fidaa haa duuba waan nuti hin miti. Bayi bayi hin bayidha. Lukkuu feenaa foon feena nuti foon nyaannee baana. Foon. Bayi ayyee bayi. Ni baana ni baana ayyee ni baana. Ni baana ayyee. Ayyee daaraa nu fidaa daaraa. Daaraa nu fidaa ayyee daaraa nyaanna nuti. Daaraa nyaannee baana sin jenna ayyee. Ni baana sin jenna nuti daaraa nu kaa ayyee. Daaraa irra sin taane nuu daaraa nyaachuu ta'a miti keenya. Ni baana sin jenna ayyee sheekha. Daaraa nu fidaa ayyee daaraa. Ni baana ni baana ni baana. Maal wanti kana olji olji. Nyaannee baana daaraa nyaanna. Nyaannee baana daaraa. Akka babbe. Nyaanna daaraa nyaannee Yeroo ta'u nyaannee baana sheekha daaraa. fadhii isaanii guutuuf gaaffata kana. Baane ayyee. Kai baane. Kana goota. Mataa irra kaayee jira kanas. Waan hin jetti hin goone bari sila kaan jetti. Anamaaf fira bira taa'etti godha kaa. Hawaati obboleessa isaati maal maal taataaf? Obboleessa isaati. Ati obboleessa namaan taatu. Sheekha barsi dawaa dawaatee dawaa sirriitii miti bara. Dawaan tiyya dawaa likkiitii irra hoos. Sheekha oggumata akka nama yaaman oggumata akka nama fayyifte itti sharafsiiftee biraa deemta. Akkamitti? Akkana gooto. Kun ammoo fadhii jaraa guuttee baafta. Silaa fadhii jaraa guutuun qabdu bar dirqama. Waan lukkuu fedhan yaanii fadhii jaraa guutee fi Daaraa nyaannee baana nyaanni daaraa nyaatanii baanka. Laa ilaaha illallah. Dirqamatti bakka daaraa deemaa ollaa duba kanaa olii seenu noo. Daaraan guutuu gaafa. Yoo daaraa feteessa gaandiraan guutuudhaaf dibaani. Inni daaraa baduu waan afartaan daaraa badaa akkanaan jettanii isin. Maal jechuu kana jechuun? Daaraa malee hin baanu jettanii mi? Amma akki gootoo Hayyee. deema Takka. deema kun olaa xiillu takka. Hayyee. Tunis tun dhadhaadha tun deemi. Hayyee. Abusuddaa Haa. walitti laayixeeti waliin walitti danfiftee ganama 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 hollaanan akka dhumtutti nyaachuuf taate haa obboleessii bira kun. Hayyee. Hanqa yoomii fayyiftiree. Hanqa inni dawaan dhumtutti kaa akka deemni yeroo dhumtutti. Wanti tachaafte sumaan itti amammaas. Ayyaatti amte. Asumaan jiraanis. Rabbi isaa sattaru. Ati sidhaan baatu sitti fidee. Dawaa tanaas ganamaaf galgala aarsitaaf. Hayyee. Tanadha. Maali tunoo maali tun? Tani aarfatanii gahuudha. Jinni nama keessa qabdu. Awwa jinniin qabaa sheekha sumaan na miidhee qotan jinni matakkaa waan agarree. Jinni qabda booti. An fayyaan qaba osoo kimiyaatti si keessa jiru akkamii kana Aboo goote. siiriidhaa nama daleelete fi daleelete bira hojii. Siirii daleelli jeessi jaame intala siirii itti godhanii siirii irraa yakta jeessi yaame miti. Duba maali wanni kana akkana na gootu fanna wanni hafarsummaa dhiiraa na baaftuuf Nama maali meeqa mee. keessa hin jenne yeroo. Duba namni nama nam meeqa kamtu na keessa jira waan Onnee akkanaa. teessii miidhanii jira yoo. Inni kun dawaa akka itti godhu jeetti itti godhu dhiiseeti sanuu qilleensa na qilleensa annamni 99 fayyiseeti akkamitti kana gotooti. Dawaatti booda boo sheekha dawaatee dawaa sirriitii miti. Aboo dawaan tiyya dawaa sirriiti Nama namni meeqaan fayyisee fayyise qabdu nama maraachite Kun malee. ragaan itti qabu nama 99 oliin qabu fayyiseen. Itti ragaa keessa Siirii dalaguus hin beeknu siirii nama dalagu waan irraa Itti fuute. ragaa keessa waan daleen hin qabnu wanti namni itti siyaafne fayyuu qofa bakka waan biraan barbaadu. Nama 99 danda'ee Deemaa isin irraa. Awwan deemini. Deemadha. Eessatti Maal irraa eessan akkana maal irraa fuutan? Amma dhugumaan jiraan irraa baasiiti. Dalagaa tiyya maal dalagaa tiyya jira jiraatan? Seeraan Akkamiin qaba. taa'e? Inni dalagaa itti jira kan laa kan jiru sheekha. Maal iddoo akka jirutti godhina? Gurbaan keenya nu fayyuu waan biraan barbaadu. Dawaa akka jimmaatti hin godhin booti sheetaan haasaa. Dawaa itti goone dawaa itti Dubbii minna go dawaa dawaa jee. Dawaan waliin hin godhe tun dawaa miti sirri miti. Hayyi ammoo gurgumaan nu fayyuu. Akkuma ammaa kanatti akkuma ammaa kanatti na wallaani akka dafnee anarra hamtuun isiisani akka isiisan bira geenyu nu godhe kaa sheekha. Hayyi. Wallaahi nama arrabsitan isinitti dawaan maal Nama miti. arrabsitan. Dawaan nama tuqaati. Anaa siyaame miti eenyu siyaame tokkollee anaa siyaame. Arrabsaati. Tokkollee nu. Seeraan miti. Dawaa gosa itti gammalee iddoo taatiyu. An takkittiin qabu gamas jirti. Itti haa biraan qabnu. Dawaan dawaa miti. Boo sumaa dhukkubatti ta'e waan miti. Sumaa dhukkubatti ta'e. Si seera Dawaan sheekha. godheen biraa kute. Si dawaan dawaa miti. Maal jechuun?